Fi waraanni bilisummaa naannoo kanarra qubate ABOn wala Tigreedhaa jedhan. Garuu akka nu garratti Tigreedhaa miti uummata Oromooti. Qabsaawaa dhugaatii waggaa meeqa bosona keessa ture. Galee asitti Tigreedha jedhanii. Nutis kana hin agarre jaa ni garra. Lafeen isaanii cabdee dhiigni isaanii irraa gulmatee foon isaa irraa dhumatee addi bilisummaa uummata Oromoo Tigreedha jedhaniin. Garuu addi bilisummaa uummata Oromoo Tigreedha? Tigreedha? Maal afaan isin hanqattee? Tigreedha? Dhugaadha nuu qabsaa'e dhiiga Oromootiif qabsaa'e. Uummata Oromootiif qabsaa'e. Uummata Oromoo ifa baasuuf bilisa baasuuf afaan Oromoo afaan itti walii galamu godhuun malee afaan Oromoo awwaaluuf haadhiif miti. Wanti addi bilisummaa uummata Oromoo bosona keessa galee fi biyya ambaa keessa jiraateef nyaata dhabee dhugaatii dhabee beelaan dheebuun dararamee bilisa nu baasuudhaan malee nyaatee ofii jiraachuuf miti bar mallaqa kuufachuuf miti wanti addi bilisummaa uummata Oromoo jiraatee fi bosona galeef meeqa dhabne qeerroo biraa qarree meeqa biraa dhabne barataa fi barsiisaa meeqa dhabne kanan beektanii mee isin uummanni kuni Qeerroo uummanni naannoo kanaa ta'es uummanni naannoo biraallee addi bilisummaa uummata Oromoo nuuf qabsaa'e malee ejjennoon isaa uummata Oromoo bilisa baaluun malee wanti biraa takka illee hin jiru. Mallaqa nyaachuudhaaf miti. Biyya biyya biraa bilisa baa Amaara Tigir bilisa baasuuf miti. Tigree bilisa baasuuf miti. Uummata Oromoo qofa walafa baasuuf bilisummaa nu gonfachiisuuf qeerroo fi qarree teenya tanu biraa wareegaman gumaa isaanii nu baasuun malee Mallaqa nyaachuudhaaf miti. Kana nu maruu hima beeknaami? Hima beeknaami? Kaan kan wanta dubbachuu barbaadu.